Har'ammoo waa'ee days of the week yookiin guyyoota torbanii waan baran ta'a. Guyyoota torbanii afaan Ingiliffaatiin yeroo waamnu kamiin akka waamuu dandeenyu ilaalla jechuudha. Kanaaf guyyaan jalqabaa kan jalqabnu guyyaa wiixataa yookiin guyyaa dafnuu maal jennee waamna? Monday. Achi kibxata yookiin immoo facaasaa jenna Tuesday. Roobiin Wednesday. Wednesday kan jedhu keessa qubeen da'aan kun silentidha yookiin sagalee hin qabdu. Kanaaf Wednesday jenna malee Wednesday hin jennu jechuudha. Itti aanu kamisa yookiin Ingiliffaan Thursday. Thursday jenna jechuudha. Jimaati maal jenna Ingiliffaan Friday. Achiin Saturday, Sunday. Sanbataaf dilbata Saturday and Sunday jennee waamna jechuudha. Kanaaf irra deebiidhaaf Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Akkasiin guyyoota torbanii waamuu dandeenya jechuudha. Guyyoota kana yeroo fayyadamnu fakkeenya tokko tokkoon yeroo laallu fakkeenyi ni jalqaba maal jedha? I'll come on Thursday. I'll come on Thursday. Kamisa irratti nan dhufa. Isheen I'll jettu isheen kun I will gochuu dandeenya. I will come on Thursday. Yookiin kamisa irratti nan dhufa. Kanaaf yoonni guyyaa tokko irratti nan dhufa jechuu barbaadne I'll come on Thursday. Thursday kana dhiisnee immoo Wednesday gochuu dandeenya. Yoo roobii irratti nan dhufa jechuu barbaadne I'll come on Wednesday jennaa jechuudha. Itti aanu today is Wednesday. Today jechuun har'a jechuudha. Today is Wednesday jechuun immoo har'i guyyaan isaa roobiidha jechuudha. Har'i guyyaan isaa roobiidha jechuudha. Barbaannu maal jennaa? Today is Wednesday. Fakkeenyi sadaffaa immoo Friday is my favorite day. Friday yookiin jimaati is my favorite day. Guyyaa filatamaadha naafi yookiin jimaati natti tola jechuudha. Kanaaf Friday is my favorite day jennee waamuu dandeenya jechuudha. Afaan Ingiliffaa iimoodhaan kallattiidhaan warri barachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa iskiriinii irratti argitanii nu dubbisa. Akkuma asirratti argitan duwwaa 9 duwwaa 2 73 64 fi 74 akkasumas 09 80 61 04 95 iimoodhaan yoo nu dubbistan barumsa kallattiidhaan akka barattaniif isiniif mijeessina jechuudha.